Tilka jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee tilka jechuun suuraan tun jee. Aayaatul kitaabi jechuun aayatoowwan kitaaba irraa ta'e jechuudha maqaa quraanaatii kitaaba jennu quraana jennus. Aaya kanaan dhugaadha maquma quraanaati gaa. Aayaatul kitaabi aayaatun min alkitaabi jechuun aayatoowwan duuba gaa quraana irraa ta'e jee. Akkanaan naan dhugaadha walladhii unzila ilayka jechuun inni gara keeti buufame immoo yaa nabi Muhammad jee. Rabbii keetirraa duuba gaafa gara keeti buufame kun jee. Alhaqu jechuun dhugaadha jechuudha gartee duuba gaa kitaaba dhugaadha sirra buufame jee. Haaya walaakin akthara annaasi jechuun dhugaadha gartee duba gaa ammoo irra hedduun namaa akkanumaa wajjiin jee. Laa yu'minuuna hin amanan malee duuba gaa inni dhugaadha jebboleessu. Walaakin akthara annaasi ammoo irra hedduun namaa akkanumaa wajjiin laa yu'minuuna jechuun hin amanan malee inni dhugaadha jechuudha jebboleessu ayya. Allahu Akkanaan naan aayata biraa keessatti wamaa aktharu nnaasi walaw harasta bimuminiin jechuudha jira. Wamaa aktharu nnaasi irra hedduun namaa waan taane walaw harasta haala ati bololtetti illee bimuminiina amanan hin taane jechuudha jira jechuudha haqa harkaniis garteen amanani gaagariini. Bayaanni kun gartee bayaanni fedhe godhamaa ooluus Kanaas gartee duuba gaammallee haya hin amanan jechuudha ammallee maal jettan hayyee. Allahu jechuun rabbiin ammoo quraana kana buusa sun jechuudha rabbiin quraana kana buusa sun jechuudha. Alladhii jechuun isaa rafa'a samaawaati jechuun samoowwan ol fuudhe jee. Bighayri amadin jechuun dhugaadha gartee duuba gaa utubaa jee. Tarawnahaa isin isaan gartanii malee akka ol fuudhe bighayri amadin jechuun utubaa tarawnahaa jechuun isin isi isin isi ijaan gartanii maletti duuba gaafa ol fuudhe jechuudha jebboleessoo utubaan samiin utubamteen numa mul'atu jechuudha. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا إن الله يمسك السماوات والأرض والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده Odoo isiin bakka irraa sossoote Rabbi malee namni qabuu danda'u hin jiru jechuudha. Faxaan tokkolleen ka samii fi dachii tana qabee namarraa dhaabu numa hin jiru. Odoo sosso'anillee. Ammoo isaanuu sosso'anii gartee duuba gaammallee utubaa ma'anaadhaa dandeettii Rabbii qabee dhaabbataanii. Rabbumaa qabee jechuu gartee bighayri amadin tarawnahaa jechuun utubaa isin isa gartaniin maletti duuba gaammallee Rabbiin ka samii ol fuudhe ka samii faxee taa'een jechu. Edaanuu kan nuti isiin haqiiqatti utubaa ni qabdi ammoo kan nuti garruu miti jechuu ta'e sun maali? Suni gartee duba gaa quduraa Rabbiiti jechu. Haata kaantu fassare inna Allah yumsiku samaawaati wal arda an tazuulaa jechuun santu fassare jechu maal jettan. Summa stawaa. Summa stawaa jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee Rabbiin eeganaa ol ta'e immoo jee. Alal arshi jechuun arshii irratti ol ta'e jechuudha istiwaa yaliiqu bijalaalihi jechuudha laa istiwaa'an ka istiwaa ilmakhluuqiina. Istiwaa'an jechuun ol ta'insa gartee duuba gaa yaliiqu bijalaalihi jechuun guddina isaatiin malu ol ta'e. Laa istiwaa'an jechuun ammallee ol ta'insa ka istiwaa ilmakhluuqiina jechuun akka makhluuqni gartee muka faa irratti ol ta'uu waa irratti ol ta'uu kanaa miti jechuudha. Kanan fakkaatu kanuma isaan malu kanuma inni beeku jechuudha kan nuti hin beeknu. Walaa naquulu jechuudha duba gaa inna Allaha istawlaa. Walaa naquulu hin jennu inna Allaha istawlaa ala arshi arshii irratti ol moo hin jennu. Li'anna haadhaa yastalzimu ashiyaa'a gartee duba gaa faasidatan. Kuni waan badduudha nama qabsiisa. Kuni maal tokkoon tokkoon waan badduu inni nama qabsiisurraa inna Allah istawlaa hoggaa je istawlaan kun gartee duba gaammallee ma'anaa galabaadhaati rabbiin ol moohe jechuu eenyuutu arshii san dura qabatee duraa qabatee humnaan eeganaa irratti ol moohe kun gartee duba gaammallee maaltu arshii san dura qabatee jechuu nama lazzamsiisa jechuudha. Kalammaffaadhaa gartee duba gaalam maali ma'anaa istawaadhaa istawlaadhaan gartee duba gaammallee fassaruu arabni numan beektu jedhan takkaan dhagahamne jechuudha araba keessa. Istawaa ma'anaa istawlaadhaatiin fassaruu takka arabni numan dhageenye jechuudha. Kana jee gartee duba gaa Abubakr ibn al-Arabii jedhanii namni tokko gartee duba gaa warra loqaadhaati. Akka takkaan dhageenye jennu kan araba keessatti. Haaya. وسخر الشمس. Akkanaan naan dhugaadha arteedu ammoo kan garte قد استوى بشر على العراق من غير سيف ودم مراق جان. قد استوى بشر, بشر gartee duba gaa ol ta'e على العراق jechuun qalaba jechuun kun jecha arabaatii miti jan. Gartee duba gaammallee jecha nama gartee duba gaammallee namticha nasraanii tokko jan, kan nasaaraa, kan nasaaraa kan waan loqa arabaa irra mizaanuun taatu jechuudha. Waan irra mizaanuun taatu namuma gartee islaaminaa tan walin laaquudhaaf jecha arke kanuma jeesani malee karratti ta mizaanaa taatuu miti jechuudha. Haaya, kanaan naan dhugaadha artee duba istawaan manama istawaan maanaa 15 qaba jedhaniiti. Bari istibaa sumarra fakkeessuuf deeman malee nuti istawaan asit dubbachaa jirru istawaa maanaa calaadhaatiin qaare malee wa istawaa maanaa calaadhaatiin achin dabrin dubbachaa hin jirru. Bar nuti استوى على كذا خجو ثم استوى على العرش استوى على خنجو دبچو جر مالي. استووا للصلاة فلما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما ويدبچو جرا انجروا انجروا. بركان استوى بكبرانو تدبچو تنجر استوى معنا على تنچ دبر قفا دبچو جر. انقال لي ما استوى معنا على تنچ دبر على وارتفع جچو ما قف على jechuun ol ta'e, وارتفع ol fuudhame jechuu qofa. Maanaa alaatiin achi dabre quraana keessa bakka torba dubbata. Bakka torban irraa torba karare rabbiin takka maanaa istawlaadhaan dubban, maanaa biraatiin hin fassarre. هايا ثم استوى إلى السماء مكا إلى أن دبر فاجر ثم استوى إلى السماء فلما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما استووا للصلاة فاجر خن يوم تكام انت معنا على وارتفع استووا للصلاة صلاة قبت والبها اين تكاجي خنامت. استوى معنا على أقوف خنا سواجر. نقول لما استوى معنا على أقوف ملي على أنا دبر ثم استوى على العرش جنه خمانا إلى آتين أتشد اللي معنا خنا جننت. آه يا كان دوغار أرتي دوبا كامل واستوت على الجوديين فان معنا خناني تلما واستوت قلتات على الجودي غارة جودي دا قبت قلتات يجت معنا ارتفعت ميقون هون واتا كان كبوج مال جدا. سخر الشمس. Akkanaan naan dhugaan artee duba gaammallee akka jettaniin hayya ثم استوى jechuun eegana rabbiin ol ta'e eega gartee duba gaa بعد أن رفع السماء بغير عمد ترونها jechuun eega samii tana utubaa isin gartanii maletti ol fuudhee booda ol ta'e إلى السماء gara samiitti ol ta'e. Tun صفة حادثة, sifa guyyaa keessaa rabbii dhufte, صفة فعلية dha. Guyyuma keessaa gartee duba gaa fidate jechuudha. Laakiin istawaadhaa fi culuwiyyummaan addaa quba qabaadha. Culuwiyyummaan sifa zaataati, azaliyyaadha. Sun azaliyya takka zaata rabbii gad lakkiftee hin deemtu. وهو العلي العظيم culuwiyyummaadha. Tun istiwaa, istiwaa istawaan بعد خلق السماوات والأرض eega samii fi dachii uume booda istawaan eegas booda jennaan. Duraan hin qabu yoo jedhan culuwiyyummaa qaba malee istiwaan qabu. استوى استوى على العرش, استوى خاص بالعرش جان. لا نقول استوى على الشجر ولا نقول استوى على الأرض ولا نقول استوى على السماء. إن مالك أفا مالي استوى على العرش من رب ما كان قف قصص تناف جچ غرتي دوبا كان يناني جچ خابنيس مال جدن ايه ايه قد استولى بشر على العراق ما جاء بشريتو إيران قبته يچوف ديما غلب بشر على العراق يچو سني إني ورته دوبا قامل معنا استوى معنا بكسلا استوى استولى رمني جو استوى جي أرى يچو كنت بما ربا ولله قوف مالي رمزان نچون طوجان أربا أصلي تيمتي هاي نصراني مال جنتن. ثم استوى. ثم استوى jechuun eegana duuba gaa ol ta'e بعد رفع السماوات بغير عمد eega gartee samii duuba gaa utumaa mul'atuun maletti ol fuudhee booda ol ta'e immoo jee على العرش. Arshii irratti ol ta'e jechuudha. Tun sifa haadisaadha, sifa ficiliyyaadha. Humaan qabu jechuudha. Gartee duuba gaammalle rabbiin gartee duuba gaammallee sifa ta dur malee amma dalagutti hin jiru jechuun wayi taare لا يزال إن الله فعال لما يريد. Hangammaatti gartee duba gaammallee dalaga. Dur dalagee harka marateen teenye jechuudha. Dur dubbatee macallisee hin teenye. Ittuma jira laa yazaalu laa yazaalu mutakalliman inna Allaha takallama wa laa yazaalu mutakalliman limaa yashaa waan fedhe dubbachuu irraa hin deemu. Inna Allaha yaf'alu wa laa yazaalu fa'aalan limaa yuriid waan fedhu dalaguu irraa hin deemu jechuudha. Sifti haadisaan rabbi irraa akkamitti dhuftiin hin taatu. Haa. وسخر الشمس Wasakhara jechuun rabbiin duuba gaammallee gartee kalaaffisa sani jee. Shamsa jechuun aduudhaafi jee. Ji'aas duuba gaa deeminaaf kalaaffisa sani jechuudha gartee laaffise. Amna saniif kalaaffisa sani rabbiin quraana san buuse jee. Kullun mina akkanannaan dhugaadha kullun mina shamsi wal qamari cuftummaan aduu fi ji'aatu jee. Yajrii jechuun ni yaa'a jechuudha shaffisee yaa'a jee. لأجل مسمى جتون إلى انقضاء أجل مسمى أما قاطرون مقارم ترمت يا أنجي إلى انقضاء يجري يجون قرتي دوبا قام اللي شفسني دي موداني قرتي دوبا قام اللي يجري جان ججو اجري وجانا ما فيجي يجو Hayyee kana jennaan dhugaana gartee duuba gaammallee gaa is'a jechuurra igrii ijri jechuudhaatu gartee irra jabaadha jedhan akkaan fiigi jechuu ta'a. Yajrii jechuun ammallee shaffisee shaffisee deema kullun kullun mina shamsi wal qamari cuftummaan aduu fi jarraa ta'eetu yajrii jechuun shaffisee deema jee. لأجل مسمى إلى انقضاء أجل مسمى هم قاطرون مقارم تلمتت غرتي كسمت ديما جee. يدبر الأمر jechuun rabbiin Allahaan sun duuba gaa taligaa muree geessan mooje. يدبر الأمر taligaa gara gaggalche jechuudha duuba gaa فوق العرش taa'eetuma duuba gaa tali فوق العرش jiraateetuma gara gaggalche jechuudha ni taa'anii dhaabbatan jennu gaa nuti فوق العرش jiraateetuma duuba gaa ammallee taligaa gara gaggalcha jee. يدبر الأمر من علوه jechuu gartee duuba gaa olaantummaa isaa irraayi gara gaggalcha يفصل الآيات jechuun rabbiin gorsa kunoo ka gargar baasa jee. Gorsa dandeettii isaa akka kunoo isinii gargar baasa. لعلكم jechuun akka isin بلقاء ربكم qunnamtii rabbii keeysaniitti jee. لعلكم jechuun akka isin بلقاء ربكم qunnamtii rabbii keeysanii توقنون jechuun yaqqansitaniif jecha akkatti isinii gargar baasa jebboleeso. Akkuma kana uumetti akhiraadhaas fiduu danda'a jechuu rabbiini. وهو الذي وهو jechuun rabbiin ammoo jee. الذي jechuun isa jee. Rabbiin quraana kana buusa sun الذي jechuun isa مد الأرض dachii tana duuba gaa bal'ise jee. Akkanaa مد الأرض dachii ka bal'ise rabbiin jechuudha وجعل jechuun ka godhe immoo jee. فيها jechuun dachii san keessa ka godhe jee. رواسي jechuun gaarretii sabattuu taate ka dachii kanarra godhe jechuudha shikaala isa isii godhuudhaaf jecha. Akkanaa والجبال أوتادا jechuun gaara gartee duuba gaa shikaala gooneef. Idaan gartee وجعل فيها رواسي keessa godhe maaliif godhe jennaan gartee duuba gaa shikaala. Shikaala gubbaadhaan itti gadha jechuu akka isin gartee duuba ألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم. وألقى في الأرض rabbiin dachii gaara kana dachii keeysani kaayee أن تميد بكم akka isin isiniin hin sosossoon eblaan akkanatti hin hollan لئلا تضطرب بكم akka isiniin gartee duuba gaa hin hollanneedhaafi jechuudha. وأنهارا وأنهارا jechuun laggeen hedduudha keessa godhe rabbiin jee. من كل Akkanannaa وأنهارا laggeen hedduu kaysii keessa yaa'u keessa godhe. ومن كل الثمرات jechuun cufama min gartee gosoowwan midhaan dachii tanarraa mayruurraa muujee. جعل فيها ومن كل الثمرات jechuun cufama midhaan gartee dachii tana keessa jirurraa جعل ni godhe فيها dachii san keessa ni godhe mooje. ومن كل الثمرات jechuun cufuma gosa midhaan irraa جعل فيها dachii keessa ni godhe زوجين اثنين jechuun gosa lama godhe jechuudha زوجين اثنين gosa lama godhe jebboleessu زوجين fi اثنين gartee duba gaa tonkii duma tokkuma hayyee akkanaan dhugaadha gartee زوجين اثنين gosa lama godhe immoo jee. الليل يغشي الليل jechuun rabbiin halkan ni hagooga jee. Annahaara jechuun guyyaadha hagooga jechuudha. Yughshi leyla, Rabbiin gartee duuba gaa halkan ni hagooga. Annahaara jechuun dhugaadha dukkana guyya. Annahaara jechuun guyyaadha hagooga jechuudha, guyyaadhaa ni hagooga jee. في ذلك Ifa dukkana halkanii kana fideetuma ifa guyyaatiin hagooga jechuudha. Maal jettan? إن في ذلك Inna fi dhaalika jechuun san keessa dachii bal'isuudhaa fi gosoowwan midhaanii keessa godhuudhaa fi jechuudha. Ammallee gartee duuba gaa halkan guyyaa halkaniin hagooguu san keessatti immoo jee. La'aayaatiin gorsoowwan hedduudhaatu jira immoo, gorsoowwan hedduu ta dandeettii Rabbi irra qajeelchituutu jira jee. قوم لقوم يتفكرون, warra gallallaalaniif duuba gaasantu jira jechuudha jebboleessoo. Hayya. الأرض وفي الأرض dachii keessatti maas ni jira jee. قطع jechuun kukkutaa jee. متجاورات متجاورات walitti dhiyaattuu taate, kutaa adda addaa ta walitti dhiyaattuu taateetu jira. Asiin adiidha, asiin diimtu, asiin gurraattiidha, asiin gartee duuba gaammallee hayyee kanaami gartee akkasitti gartee ta walitti dhiyaatu jechuudha jechuma tana keessa. وجنات وجنات jechuun akaakiltoowwan jee. أعناب Wammallee kanannaa وجنات akaakiltoowwan من أعناب inaboowwan irraa taateetu jira jechuudha jee. وزرع وزرع jechuun ammallee kanannaa waan facaasan hedduudhaatu jira ammoo jee. نخيل ونخيل jechuun timiroowwanii jira, kana hundaa'uu dachiin magarsaa jee. صنوان صنوان jechuun tadamee dhedheerattuufi jee. غير صنوان غير صنوان tadameen dhedheeranneetu jira jechuudha. ونخيل timiroowwan صنوان damee dhedheerattuufi وغير صنوان tadameen dhedheeranneetu jira, tadameen gaggabaabduudha jee. يسقى يسقى jechuun haala obaafamuun cuftummaan isaaniitu haala obaafamuun jee. بماء واحد Bishaanuma tokko haala obaafamuuni, gariin gartee duba gaammallee wanti sii dheeratte gariin gabaabbatti jechuudha jebboleessoo. ونفضل بعضها ونفضل jechuun nuti duuba gaani caalchifna jee. Garii siidhaa ni caalchifna immoo على بعض garii irra caalchifna, mi'aadhaa fi gurguddina keessatti gartee duuba gaa dachuma takka irraa mayruudhaa wajjini garii garii irra caalchifna jechuudha immoo. أكل في الأكل jechuun nyaadhama keessa, dhandhama nyaadhama dhandhama nyaatinsaa keessatti akkasitti caalchifna immoo jee. في ذلك إن في ذلك jechuun san keessatti jee. آيات إن في ذلك kana dalaguu keessatti, isa dubbatame kana dalaguu keessatti immoo jee. آيات لآيات gorsoowwan hedduu dandeettii Rabbi irra qajeelchutu jira jee. قوم لقوم يعقلون warra waa ileeyfataniif gorsoowwan hedduu dandeettii Rabbi irra qajeelchutuutu jira immoo. وإن تعجب وإن تعجب jechuu yoo ajaa'iba gootees yaa Nabi Muhammad jee. عجب Yoo gartee jecha isaanii irraa ajaa'ibdees, maaliif akkana jaan, Rabbiin akka gorsaati maaliif akkana jaan jette yoo ajaa'iba gootees, فعجب ajaa'ibuma jee. Jechi isaanii dhuguma, jechi isaanii ajaa'ibuma immoo wahuma nama ajaa'ibsiisu jee. Mee jechi isaanii sun kami jechuudha? أإذا كنا sa nuti hoggaa taane, ترابا biyyee hoggaa taane, أئنا Akkanaan dhugaadha, ترابا biyyee hoggaa taane, hoggaa dhumnee awwaalamnee biyyee hoggaa taane, أئنا jechuun sa nuti خلق لفي خلق جديد uumaa haaraa keessa taanaa jechuun sun waahuma nama ajaa'ibsiisu je. Rabbii jabaa kana, Rabbii jabaa kana ka waa hunda akka uume kanaa wajjin akkamitti kana jaan kana harkuudhaan wajjin jechuu gaabboneessu. أولئك أولئك jechuun ormi akkasii sun, warri jecha akkanaa juu sun ammoo jee. كفروا الذين كفروا jechuun wa isaa warra kafre jee. Rabbii isaaniitti warra kafre, warra qaalii Rabbii isaanii didan ammoo jee. أولئك أولئك jechuun ormi sun orma san الأغلال jechuun hasbiidhaatu jira jee. أعناقهم الأغلال hasbiin في أعناقهم morma isaanii keessatti haadha gad ja'anii haqa arguu dandayanii jee. أولئك أولئك jechuun ormi sun ammoo jee. Asaabu naari jechuun isaan warra ibiddaati jee. Hum fiihaa khaaliduun ibidda san keessa zalaalam ta'uudha jechuudha jebboleessoo. Asaabu naari isaan warra ibiddaati hum fiihaa khaaliduuna jechuun ibidda san keessa zalaalam ta'uudha keessaan bahanii jee. Hayya maal jettan achuma dhaabna taate. الله سبحانه وتعالى أعلم.